Moo ana argite moo nama biraa argite natti himte akka tuusi. Ana argite. Shaafaluu jammarte moo ofitti finca'uu jammarte? Maal jechuun? Guyyaa fincaataa, guyyaa jimaataa ofitti fincaataa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, nagaa keessanii, jabaattu, jireenya afiyaan akkamii? Nu biraa nagaadha, alhamdulillah. Baga guyyaa jaallatamaa kabajamaa jumaatiin sin ga'e. Rabbiin isa dhufuunis immoo nu haa ga'u inshaallah. Egaa hordoftoota keenya, hadha immoo Mukaalil maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolu. Hadha wantan ittiin dhufe Abdulaziizii nan prank godhaafanii, innis immoo maalii jechuun keessan hin oolu. Inni irra faa jira, masgiidaa dhufe. Hadha jimaata, bokkaan roobaa, bakka nama jibbisiisa jireenyi. Wallaahi amma Itoophiyaa ganna ka maal gaafattu, hin qorraa, qorri qorraa, bokkaan bokkaadha, irra faa jira. Egaa hordoftoota keenya, kana keessatti prank kayin jedheen, kayin jedhe dhaga'uu dide. Ani immoo maafan kana ittiin dalaguu jedheetanii hamma kunoo prankichis maali yoo jettanii, kunoo bishaan qopheeffadheen jira. Bishaan kanan itti naqa, itti naqe. Kazaa kanaan booda waan itti baanu, waan haasofnu, waan jennu, waan inni jedhu walumaan ilaalla. Kazaa hordoftoota keenya, inni diinqa jira, angolgeen jira. Hamma nan deema, turtii gaarii, walumaan isa bira deema. Egaa hordoftoota keenya, amma kun rafaa jira. Lub, lub. Abdulaziz, Abdulaziz, lub. Kai bu'aat maacii isaa ooltaa. Kai rafaa ooltaa sila. Maal sila, wallahi ati bidilibsicha kana eeggan gadi baase immoo tasa kanuma keessa dhuftee galtee nan ofirraa wanti hin taatu. Kai boo. Wal kai boo, maal rafaadhuma ooltaa? Sa'aatiin meeqa? Sa'aatii meeqa? Sa'aatii 8 kan lafti. 10 guutaa rakkoo. Maa 8 darbee miti. 10 guutaa 4 taara ba. Kai asriin salaattu. Hin salaata. Kai kaa. Isa yii. Maal of ta'u jettee kaatee? Maal? Inni kun maa inni? Maal inni kaa? Waa shaafaluu jammarte moo ofitti finca'uu jammarte? Maal jechuun? Guyyaa fincaataa, guyyaa jimaataa ofitti fincaataa. Maa guyyaa kaafitiin caan jira argisi. Maal jechuudha kun? Akkam akkam dubbii? Maal immoo? Nti. Hii. Hin. Laate. Hibbuu waan akkanaa sa'in. Maanni wanta kana naasanii maanni. Maanni. Shee. Maanni Wallaahi gaashee. badde taati Abdulaziz. Maalan bade maa? Maanni kun maanni akka kanatti. Hindi. Hin shaaffadde moo fincaani kun? Maalan beekan silaa addiin irra ciiseera. Mucaan koo aduman dabarree adha. Maanni kun? Wallaahi hin beeku. Hin beekuun akka makkaan. Maali bakka. Walsattaruun jiru walii akka sheexan. Maanoo sattarummaan guyyaa guutuu. Bakka lubbuu dhiisi kaa wallaahi waan ta'eef. Wallahi laazim kun fincaanis miti waa biraati. Maal? Maal maaf akkasitti jee? Wallaahi waan ta'e hin beeku lubbuu. Amma maal hin beeku waan ta'e. Maan akkana jedhu qabaa? Haala sagalee buutee naa ta'een kakaa. Maan sagalee fuutee sitti waama ijoollee sitti waame si fokkisiisa. Kaalid immoo dhufee naan Akkam baabaa akkam. nutti fincee. Ee masobaa kun fincaanii miti garuu waa biraati waa biraa qoyaatti guyyaa guyyaan ta'uu hin jenneeti dheengadda. Maaltu? Dheengadda guyyaa si wajjin ciisanii namaallaan jette. Maal hin jee? Ta'u guyyaa guyyaan jennee. Abboon jagajagi gaan beeku bakka narra haramti waan ta'eef dhaggeeraan. Waay. Eenyu boona irraa. Silumaa guyyaa ol deebitee ciiftaa. Sayyummoo ana argite moo nama biraa argite natti hin takkatu. Ana argite moo nama Wallaahi waan ta'e hin beeku. natti hin Jira dabalu. waan ta'e hin beeku. Eenyu fakkaatte Bakka sitti kan qajeela dabbaa caalii naan dhufte? Eenyu fakkaatte sitti dhufte? Eenyu fakkaatte sitti dhufte? Hin beeku hin beeku. Natti himi Wallaahi waan ta'e hin beeku waan. wanta hin beeku maanyi eenyu fakkaatte sitti dhufte? Dhiisi gabaa kana. Natti himi dura natti himi natti himi. Haala asal tokko tokko nama sheexanii Kun nama fincaanis kun fincaanis miti la fincaanii fakkaatu kun waa biraati kun. Sheexanii nama kun kun mala maal laalta gaachuu isuma agarsiisa lama kan biraa jiramu. Inni akkasii Bakka dhiisi maanyi gara. narraa deemu narraa deemu ana argite moo nama biraa argite? Ana wallaahi waan ta'e hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf. Eh? Wallaahi waan ta'e hin beeku. Kee wanta hin beeku. Natti himte akkatu. Isayyuu gadi qabee buufatanii kan. Sabni nama waa biraa nama bira waan dubartii biraa jennee ana tolti taata. Maalan godhee. Na fuunfachiiftaa? Nama maalan mara koo qabatu. Kai banyarraa. Erguwachi. Guyyaa guyyaa wal deebi'ee ciisee. Asitti argaa kan dubbate. Maasii sattara maa. Waan dubbateen. Maasii sattara. Waan dubbateen. Waan dubbateen bakka. Footoo si kaafamuu qaba kun. Dhugaa rabbi maal. Ani beekaa. Waan takka waan akkana dhibee kaan. Maa isaan beekaa guyyaa guyyaa isa tollee bitee ciiftu mana keessa. Inni fuunfatiin kan abboomaa waan biraa maal waan akka ta'e beektamaa fuunfattaa. Hooliin qabu. Wallaahi tokko hooliin qabu waan beekan bishaan wayii. Eenyu na dhugaa? Eegaa. Eenyu na dhugaa? Nama lubbuu asirratti kan biraa isaa baay'ee. Meeshaan koo keessa nama godhu na yoo dhugaa ta'e. Wallaahi wallaahi dhugaa. Maa jirigaa. Wallaahi dhuguma maan takka zaaraan horii harkaa yaadan beeku. Meeshaan gadi. Maa boqotta eegaa. Asiin waan. Hin gahu. Na dhungadhu kaa yoo dhugaa ta'e. Dhugaa. Wanti hin beeku garuu wallaan dubbatni kaayidootiin waamdi. Bishaan ganaa Waamu? wanti fincaa'ee yeroo Waamu? Sheekin ta'anii wallaahi hin beekan. Maa takka wanta kee nama waan. Oi. Maal? Firaannis godhaadha garuu kun bishaani. Wallaahi. Ni wallaahi. Wallaahi. Silaafis immoo bishaan. Si bishaati nagee? Bishaan sitti naqe. Wallaahi. Hojii keenya dhuma malee. Maa? Hin fakkaatu. Silaafis immoo uffattaa. Beekama oo fincaan ta'e hoolii qaba miti. Yommuu waa biraa. Fincaan fakkaatu qaba biraa fakkaata. Waa biraa malee qabaa qabaatti. Jechuun Jiidhaan utuu fincaaneeti addeen argaa hin jiidha. Garuu iddoon kana qofti amma waan akkana keessa galee jiruuf waan as bahee jiisee fakkaata. See fokkisii malee. Egaa hordoftoota keenya otoo inni harka kenneera ta'a. Nama waan godhan kun waan hirriba keessatti waan ta'e suma ta'eefu natti fayyadamu. Silaafiyyuu immoo dheengaddaa guyyaa guyyaa hin ta'u hin jennee guyyaa guyyaa waan akkanaa yaaduu hin qabdu kaa. Seexanni mana guyyaa irra nama buusuu haafti bar. Oo. Wallaahi. Suma kana fiddee nama jala keessa nama mana taphachiifti. Aanoo Naannoo. Kan biraa. Harkan si jala na kaan jirtu. Maa ta'es. Shee. Egaa hordoftoota keenya. Prankiin kan koo kana fakkaata. Abdulaziziin akkasiin godhe garuu Nama fokkise, utuu nama harka fokkise. utuu wayitiifis harka kenneera. Nani mini maaloo kaayidoon immoo dhufe kan arginaan baabaan ofitti finca'e jedha fiiga. Wallahi dhuguma. Dubbii ijoollee Kan na rifadhe. Egaa hordoftoota keenya Abdulaziz akkasitti harka kennee hadha. Asiin kollee guyyaa wal dhungachuun hin ga'u jedhee ture. Hadha na dhungateera. Kanaan yoo barbaadame sirrafama. Ciao ciao.